وبيكو إنه كنا قماشنير كناف waaqayyoon galateeffachuu barbaada. Tarkaanfiin egaa akkuma dubbatame bara 2011tti hundaa'e akka mana barumsaa hojjechuudhaan bishaan qulqulluu ummataaf ijaaruudhaan dubartoonni immoo akka of danda'an gochuudhaan mana barumsaa ijaaruudhaan kun mana barumsaa arfaffaadha tarkaanfiin kan ijaare. Barumsatti amana tarkaanfiin keessumaa barnoota dubartootaa. Dubartiin yoo baratte ofishii start working kan jedhamu maatiin ijoolleen koo walitti dabalamanii fandii argannee mana barumsaa kana fakkaatu hojjannee jechuudha. Tuqaa tokko fixe jechuudha. Sheediin immoo miiliyoonii 2.5 inni kan amboo inni kan nuuf warra nu gargaaranii galateeffachuun barbaada. Tokkoffaa tarkaanfii start working Ameerikaarra warra jiran BM Transport kan jedhamu ammas Ameerikaanii warra jiran akkasumas immoo mana barumsaa kana ijaaruuf kan nu gargaaranii Export kan jedhamu Itoophiyaa keessa dhaabbata daldalaa galateeffachuun barbaada. Waa'ee mana barumsaati. Manni barumsaa kun Amboo boruu bakkatti hundeessu. Oromiyaa boruu bakkatti hundeessu. Itoophiyaa boruu bakkatti hojjennu. Akkuma isaan reefu jedhan ijoollee keenyaaf kun hin malu. Sanayyuu magaalaa Amboo keessatti. Magaalaa maqaa qabdu keessatti hin malu. Barattoota 6,000 mooraa tokko keessatti kaa'uun hin malu. Ijoollee keenyaaf hin malu. Maaliif? Amboo boruu as keessattidha hojjennu. Warri as jirru nuti gaafa sana otoo mana barumsaa keessa hin seenne ta'e Prime Minister keenya jedha, Presidentii keenya jedha, hooggantoota adda addaa jedha isin mataa keessaniin lakkaa'a bakka kana dhaquu hin dandeenye. Biyya jechuun namarraa jalqaba. Inni guddaan nama. Amboo boruu jechuun ijoollee amma mooraa kana keessa jirtu atitti barachaa jirtu. Amboo boruu akka kana keessatti mana akkasii keessatti ijaaruu dhaqabnaa kan jedhu magaalaan Amboo uummanni Amboo hojii mana godhachuu qaba jedhee yaada. Ijoollee 6,000 mooraa hammas dhiphaa ta'e kana keessatti walitti qabnee dhuguma barsiisaa jirra yoo jenne kun ufsabu ta'uu hin danda'u. Ijoolleen uumama isaaniitiin taphachuu barbaadu. Hiikkatanii jiraachuu barbaadu. Yoo jabaate yoo cime waan guddaan akka hojjetamuu danda'u kunoo haadha keenya Aadde Warqeerraa Barreerraa kanaaf galati keenya guddaadha. Nama jabduu, nama cimtuu, dubartootaaf nama dhimmituu, dubartiin tokko kuftee jennaan attamitti kuftee eessaaniin kaasaa eessaaniin barsiisaa akkamitti innis waaqayyoodha kadhannaadha. Kanaaf namni yoo waaqayyoon garaa qulqulluu kadhate yoo waaqayyoof garaa qulqulluu hojjete sababii hin gargaaramneef tokkoyyuu miti. Mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Awwaarootii fi Sheediin ganda yaa'ii gadaatti eebbisnee dhufne kunis kana keessaas tokko jechuudha. Kanaafuu guyyaa har'aa piroojeektiin eebbifame kun piroojeektii guddaadha. Yoo xiqqaate maallaqa lammansaa yeroo walitti dhaamu maallaqa miliyoona 8.6 ta'uun kan dhaabbatni tarkaanfii sustainable development hojjetanii nuuf uummata keenyaaf keessumaa hojii dhabeeyyii dubartoota keenyaaf gumaachanii kan jiranii barattoota keenyaaf rakkoo barnootaa guddaa qabna. Rakkoo hanqina barnootaa daree barnootaa guddaa qabna. Kana furuu keessatti uummanni keenyas gahee isaa bahuudhaaf hojjechaa. Waan qee nagaa isaaniitti agalchu. Barri bara nagaa isaanii yaa ta'u manni barumsaa kunis immoo inni bulchu kuni bulchaa nagaa ta'u ijoolleen keenya sitti baratte kuni akka biyya ceesiftu waan nuu yaa taasisu barri kun nuu yaa taasisu ijoolleen asitti baratte biyya akka bulchitu waan akka nuu taasisu waan itti nuu yaa